Yeroo rakkoon sitti hammaatee cinqaan duniyaa kun faallaa sitti galte, zikriilee armaan gadii kanniiniin qalbii kee tasgabbeessiitiin jiisi. Zikriileen armaan gadii kunniin zikrii yeroo cinqaman jedhamuudha. Sirritti haffazaatiin qabadhaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zikrii yeroo cinqamanii. Yeroo cinqamte zikriilee kanniiniin qalbii kee tasgabbeessii sammuu keetiif boqonnaa kenni. Viidiyoon kun akka nama hunda bira gahuufi like godhaatiin subscribe godhaa, YouTube kanarraa barnoota fudhadhaatiin eegalaa. Nama biroo biraanis gahaatiin ajriin wajjin argadhaa. Jalqaba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayaa Qur'aanaatiin yoo dubbatu maal jedha? Alladhiina aamanuu wa tatma'innu quluubuhum bidhikrillah, alaa bidhikrillaahi tatma'innul quluub. Warra amane jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, qalbiin isaanii zikrii kiyyaan gadi dhaabattii tasgabbooftii jedha. Dhagayaa jedha Rabbiin. Zikrii kiyyaan ana yaadatuudhaan yoo zikrii jedhani qalbiin namaa tasgabbooftii jedha. Kanaaf yoo zikrii kan jettu ta'e qalbii kee ni tasgabboofti. Cinqamni, yaadni garagaraa maalirraa dhufaa? Yaadota keessa namaa qabataniitiin overthinkingii yookaan humnaa ol yaaduu irraa ka dhufuudha. Garuu zikriin tasgabbii keessaa namaaf kennaa jechuudha. Tasgabbii keessaa argatuudhaaf zikriilee kanneen jechuu qabnaa jechuudha. Zikriin tokkoffaan isa kana. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam yeroo cinqaan rakkoon isaanitti argame mataa isaanii, sammuu isaanii ol qabanii gara samiidhaa zikrii kana jedhaa turan. Maal jechuu, maal ka jedhu? Subhaanallahil aziim. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Rabbiin koo guddaan qulqullaa'ee jechuudha. Rabbiin guddaa ta'e sun qulqullaa'ee jechuudha. Kanaaf yeroo cinqaan sitti hammaate maal goota? Mataa kee gara samii ol qabiitiin Subhaanallahil aziim jedhi. Rabbiin inshaallah sirraa kaasa. Inni lammaffaan isa kana. Innis maalidha? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Zikrii kana sirriitti qabadhaa. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zikrii kana jedhanii namni du'aa'ii keessatti illee kadhate Rabbiin du'aa'ii isaanii awwaataaf jedhani. Akkasuma namni cinqameetiin rakkateetiin rakkoo wahii keessatti zikrii kanaan jedhe Rabbiin cinqaa keessaa, rakkoo keessaa isa baasaa jedhani. Du'aa'iin kun maal jedhamee beekama? Du'aa'ii Zinnuuni jedhamee beekama. Du'aa'ii Nabiyyallaahi Yuunus alayhi salaam ittiin kadhateedha. Innis maal jedhaa? Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Laa ilaaha illaa anta. Yaa Allah, haqaan gabbaramaan si malee hin jiru. Subhaanaka, ati qulqulluu ta'uu kee yaada. Ati qulqullaahaadha. Innii kuntu mina zaalimiin, ani warra lubbuu ofii miidhe irraa ta'ee jira jechuudha hiikkaan isaa. Zikrii kana nama jedhe Rabbiin rakkoo san keessaa isa baasaa jedhan Nabiyyi sallallahu aleyhi wasallam. Akkasumas du'aa'ii tokkollee yoo kadhatte Rabbiin ittiin siif ni awwaataa jedhani. Hin dagatinaatiin itti fayyadamaa. Zikriin sadaffaan isa kana. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'aa. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Gabbaramaan kiyya ka ani isa gabbaru Allaahidha. Inni Rabbii kiyya, uumaa kooti. Laa ushriku bihi shay'a. Isatti waa takka illee hin sharraku, hin qindeessu, isa waliin waan biroon hin gabbaru jechuudha. Zikrii kana yoo jette cinqaa san keessaa Rabbi si baasa. Kanaaf zikrii kanas haffaziitiin qabadhu, itti fayyadami. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a. Zikriin afraffaan isa kana. Yaa Hayyu Yaa Qayyuumu birahmatika astaghiith. Yaa Hayyu Yaa Qayyuumu birahmatika astaghiith. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Yaa Hayyu, Yaa Rabbii jiraataa ta'e. Yaa Qayyuumu, Yaa dhimma ofiitiin ka dhaabataa ta'e. Birahmatika, rahmata keetiin, astaghiith, birmannaa sirra barbaada. Rabbii kiyya ka jiraataa jiruu abadii ta'e, ka jireenyi isaa akka ilma namaa yeroo wayiitti dhaabataa kan hin taane, limitless ka ta'e, yaa Qayyuumu, dhimma ofiitiinillee dhimma gabrootaatiinillee dhaabataa ka taate, ka of dandeettee dhaabataa taate, rahmata keetiin birmannaa kee sirra barbaadaa jechuudha. Yaa Rabbi naa birmadhu jechuudha. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam du'aayii kana yoo kadhatteeni Rabbiin cinqama san keessaa ittiin si baasaa jedhanii. Kanaaf dagatuu hin qabnu jechuudha. Sirriitti jechuu qabna, haffazuu qabna. Zikrii shanaffaa. Zikriin shanaffaanis isa kana. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yeroo cinqaman, yeroo rakkatan, indal karbi, karbii yeroo itti argame, cinqaan rakkoo yeroo itti argame zikrii kana jedhaa turan. Innis maalidha? Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbu samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Irra isiniif deebi'a. Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbu samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Laa ilaaha illallaahu al-aziimul haliim. Allaahii aziim guddaa ta'e haliim obsaa ta'een ala ka haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbii obsuu fi guddaa ta'een ala ka dhugaan gabbaramu hin jiru. Kuuwwan kijibaan gabbarama. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Haqaan gabbaramaan ammallee Rabbii arshii guddaa ka arshii guddaa uume Rabbii arshii sanii ka ta'een ala hin jiru. Rabbii tokkochaan ala. Laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Ammallee haqaan gabbaramaan Rabbii samaawaata torbanii fi dachii torban uume akkasuma Rabbii arshii kabajamaa uumeen ala ka haqaan gabbaramu hin jiru jechuudha. Zikrii kana yoo jette cinqaa fi rakkoo ati keessa seente san keessa Rabbi si baasa. Kanaaf itti amaniitiin qalbiidhaan jedhi. Inshaa Allah Rabbi rakkoo san keessaa si baasa. Zikriin jahaffaan isa kana. Allaahumma innii abduka ibnu abdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiyya hukmuka adlun fiyya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'tharta bihi fi 'ilmil ghaybi 'indaka an taj'ala al-qur'aana rabii'a qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a huznii wa dhahaaba hammii. Hiikkaan isaa insha Allah itti isiniif deebi'a jalqaba. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiyya hukmuka adlun fiyya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indaka an taj'ala al-Qur'aana rabii'a qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a huznii wa dhahaaba hammii wa ghammii. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Wa dhahaaba hammii. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Allaahumma yaa Allah innii 'abduka ani gabricha keeti ibnu 'abdika ibnu amatika ilma gabricha keetiiti. Abbaan kiyyallee akaakayyuun kiyyallee maali? Rabbiif gabricha. Kanaaf ani ilma gabra Rabbiiti. Ibnu amatika haati tiyya maali? Gabrittii Rabbiiti. Ani maaliidha? Ilma gabrittii Rabbiiti jechuudha. Naasiyatii biyadika sammuun kiyya harka kee jira. Maadin fiyya hukmuka hukmiin kee murtiin kee na keessatti dabraadha. Wanti ati narra murteessite ni ta'a jechuudha. Adlun fiyya qadaa'uka murtiin ati narratti murteessite sirriidha. Wanta kamuu yoo ati murteessite dhibami jettee yoo narra murteessite illee du'i jettee yoo narra murteessite illee rakkadhu jettee yoo narra murteessite illee murtiin kee murtii haqaati. As'aluka bikulli ismin huwa laka. Yaa Allah maqaa ati qabdu hundaan si kadhadhe sammeyta bihi nafsaka ka ati ofiin waamte aw 'allamtahu ahadan min khalqika takkii gabroota kee irraa nama wahii ka barsiifte Aw anzaltahu fi kitaabika takkii kitaaba kee keessatti ka buuste, Qur'aana ta'ee Tawraati Injiiliin kanniin keessatti ka buuste, maqaa ati qabdu kannii hundaan si kadhadhe yaa Allah. Aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaybi indak takkii beekumsa kee ka fagoo ka namni tokkollee hin beekne ka of biratti filatteetiin beekumsa kana of bira keette maqaa kee ka achi keessa jirullee saniinillee si kadhadhe. An taj'ala al-Qur'aana rabii'a qalbii. Yaa Rabbi Qur'aana kana rabii'a qalbii kiyyaa naa taasisi. Rabii'a jechuun arfaasaa yookaan yeroo jechuun asheeta magaraa ka margu waan akkasii qalbii kiyyaaf naa taasisi jechuudha Qur'aana kana. Wa nuura sadrii. Qur'aana kana ammallee nuura ifaa qoma kiyyaa naaf taasisi. Wa jalaa'a huznii. Huznii kiyya yookaan cinqama kiyya rakkoo kiyya kanarraa oofu yaa Rabbi akkas naa taasisi. Wa dhahaaba hammii. Hammiin kiyyallee yaadni kiyyallee kanarraa deemu Qur'aanni kun ka yaada kiyya sanillee narraa oofu yaa Rabbi naaf taasisi jechuudha. Du'aa'ii cimaadha. Haffazaatiin qabadhaa dheerate hin jedhinaa. Zikriileen yeroo cinqaman jedhan kanniin ka fakkaatu barnoota diiniidha haala bareedaa kanaan baratuudhaaf YouTube kana subscribe godhaa TikTok irratti illee Mujaahid Fillah 2 ka jedhuun hordofaa Telegram irratti Aata Abduu Islaam Apologist ka jedhuun hordofuu dandeessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.